Namni online hin jiru. Namuma online jiru tokkollee na dhabe. A'uuzu billaa. Nama lama argadhe. Istii seenaa mi like godha. Nagaama. Nagaama yoo ta'e nagaama naan jedhame. Marii wayii qabna jechuudha. Har'a waan mari'annu qabna. Nagaama. Ni dhagahama yoo ta'e dhagahamaa jedhaa. Gabaa gabaa balu. Like godhaa. Akkasitti like libbi qirtsii natti gadhiisaa malee dasnaa jechuudha. Dhagahama immoo dhagahama, dhugaa sagaleen gosa itti dhagahama yoo ta'e natti himaa, waan odeessu hin jira. Ani jira. Nimoona jiraadhu hayati galbii. Ijoollee tiyya, waan ajaa'ibaan dhagee bara. Waanuma addaa dhaga'amaa bula silaa, yaa Waaqa, waan maal fiddee dhufte? Waan nama dhageessisu waan har'a jechuudha. Ijoollee, waan gudiidha. Hin dhaga'amu. Hin dhaga'amu moo hin dhaga'amu? Xiqqoo xiqqoo ni dhaga'ama. Maal rakkate laata? Amma hin dhaga'amush. Ni dhagahama. Okay. An kanin jedhu jechuudha. An akkanii xiinxaltuu jaalalaa ta'eetti, akka fieldiin koo jaalala irratti hojjechuu ta'eettis jechuudha. Namni tokko erga jaalalaan qabamee, ergi abbaa manaa qabaatee, erga ijoollee qabaatee, akkamitti jaalalli abbaa manaa madaamiirraa nama qaba? Abbaa manaa madaamiirraa jaalalli na qabee jette intalli tokko jechuudha. Isayyuu iheennan ijoollee immoo qaba, abbaa manaas qaba mootii jette. Abbaa manaa qaba, ijoollees qaba. Kazzaa seenna abbaa manaa madaamii irraa jaalalli na qabee maallaan jettu jette jechuudha. Waan ajaa'ibaan dhagahe. Kanaafillee mee isinoo maal jettu jechuudha? Nama abbaa manaa qabu, ijoolleellee qabu, akkamitti abbaa manaa madaamii irraati jaalalli qaban? Akkamitti jaalalli qaba? Jaalalli gosa meeqatu jira mee isin bira jechuudha? Jaalalli gizee meeqa nama qabas? Nama tokko jaalalli qabeera taanaan, welcome live Facebook. Duroo duraan ikkoo live Facebook irraa dhukkee kaasa ture, amma gara intinitti jijjiirradhe mana gara YouTubeitti jechuudha. Invite na godhimee. Na invite sun godha qohe. Na akkamittiinidha dhugaa isiniin jedha, akkamittiinidha, maaltu jira? Akkamittiinidha? Anamma ijoollee qaba taanaan, abbaa manaa qaba taanaan, biyya keessaa jechuudha kaa'een dhufe taanaan, ijoollee koos kaa'ee, abbaa warraa koos kaa'een dhufe taanaan, akkamittiin abbaa manaa madaamirraa jaalalli na qaba? Ituu waan barbaade godhee, onneen koo tokko ergi ta'e, jaalalli ergan qabaadhe, abbaa manaa ergin qabaadhe, itoo warqii ansabaarraqaa dhufe jechuudha. Akkamittiin itoo waan barbaade mana keessatti hojjete yoo namichichi, akkamitti jaalalli isarraa na qaba? Moo jaalala gosa akkamiitu jira? Isiniin gaafachaan jira bara. Jaalala gosa akkamiitu jira? Ajaa'iba dhugaa Waaqa, waanuma addaa dhaga'ama bara. Jaalalannaa jedhamu waan qoosaa miti jechuudha. Jaalalannaa jedhamu waan taphaa jechuudha miti jechuudha. Namni tokko nama tokko jaallate jechuun, nama tokko irratti hidhameera jechuun, eenyumtullee isatti mul'atu jechuudha. Namni isa bira taa'u too akka miidhagaa ta'e, sooressa ta'e, abbaa qabeenya billionaire itoo ta'e iyyuu, anamma fakkeenyaaf onnee koo keessa nama tokkotu jira taanaan, nama sana malee humtuu natti mul'atu jechuudha. Yoon nyaadhes, yoon dhuges, wanti hundumtuu natti dhiifu jechuudha. Iji koolleen argu jechuudha nama sana malee, dhugaan isiniin jira jechuudha. Nama sana faana, even nama sana faana guyyaa tokko har'an odeessine yookaan har'a waliin agarre taanaan, guyyaa kun hundumtuu dukkana jechuudha. Itoo ibsaan jiruuti dukkana jechuudha. Itoo nyaadhu nan beelaa jechuudha. Natti hin tolu, natti qorraa jechuudha. Garuu namni tokko, isheen garuu akkas jette jechuudha. Ani abbaa manaa qabaa. Ijoolleellee qaba, daa'imallee qabaa. Garuu jaalalli abbaa manaa madaamiirraa na qabee jettee jirti jechuudha. Maallaan jettu jetteetti isayyuu akka jaalalli kun fakkeenyaaf yoo madaamiin dhageesse. Rooy Xayyimaa Umar. Innaa kanaafiyyuu jechuudha, abbaan manaa madaamii jaallatteerti. Madaamiin immoo yoo bartee hin duute jechuudha. Intalli sun hin duute jechuudha. Yoo irratti bartee waan irratti dhufu risk isaa isinuu beektu jechuudha. Jaallattee jirti taanaan, isa barbaadaa jirti taanaan, jalaa barbaadamaa irra abbaan manaa ishii taanaan, madaamiin sun barraan dhumeeraa fi dhumeeraa fi dhumeeraa jechuudha. Kanaafuu maallaan jettu? Akkanani namicha sana, akka namicha sana hin jaallannee fi akka jaalalli sana keessa ba'u maal godhinaan jettus, maal gochuun qabaa jettee jirti jechuudha. Mucayyoon suni, I don't know, ani hin beeku waan isheen gochuudha maltus. Akka kootti yoo biraa deemte bicha kana isheen furmaata argattu hin jedhan. Yoo namichicha dhiistee biraa deemte, namicha sana dhiistee yoo biraa deemte furmaata argatti hin jedha. Isinillee jechuudha, mucayyoon kun dhugaa akka qosaatti ilaalina. Dhuguma jaallatteerti taanaan, eenyuyyaan irsa koo irratti hin dhiisu ishii. Dhugaa እንኳን madaamii inee irsa koo irratti immoo hin dhiisu jechuudha aniyyuu jechuudha. እንኳን madaamii mititti, madaamii ishee haadha irree akka barbaadetti jiraattu mititi, aniyyuu jaalallee kootti bu'ee namni jechuun maqaasaa እንኳን maqaasaa tisiisa isaa irraa kaasnaan al toomanii eenyuun iyyuu hin dhiisu jechuudha. Kanaafuu mucaa sana dhugaa waaqaa jechuudha, hin duute jechuudha. Bifa kanaan akka kanaan akka isheen jaallattee jirtu kun irratti naqqa'amee jennaan, irratti barameennaan du'uu ishiitti. Madaamiin qayyee nyaachiste jechuudha. Waan barbaadde, እርምጃ barbaadde irratti fudhatti jechuudha. Kanaafuu mee mucaa sana maal jettuun isin? Akka kootti manicha keessaa deemuudha yookaan baduudha. Yoo geggeessamte geggeessamuu yookaan immoo baduudha. Malee abbaa manaa madaamii faana jiraadha jettee iddoo sana teessee tashmoonammantuuti. Qayyii ishee nyaattee waan biraa ishee risk biraa, adagaan biraa ishee irra gahaan jedha akka kootti. Isinoo maal jettusti? Yaada barreessaaf jechuudha. Abbaa manaa qabdu isheen salphoo dhugaan jala bara akkamitti namni jaalalli ishee qaba? Dhugaa waaqa, salphoo moo salphoo? Onnee akkamii qabdi ishee? Onnee sasalphaa qabdi natti fakkaata. Onnee lama qabdi jechuudha. Onneen ishee bakka lamatti hirameera, sasalphaa wayiitidha jechuudha. Onneen ishee dafee uffannisi jedhi. Amma lamiinuu qabdee fannisti bar. Qalliin jira seetanii moo sin eenyu dhiisa seete? Abbaa manaa ofii irratti moo እርስ ofiitii fi biyya ofii irratti hin qalladamuun jedhan. በሚስትና በአገር አይቀለድም jedhan፣ በሚስትና በአገር አይቀለድም jedhumti isaan። እኔ ደግሞ በራሴ ቀይሬ በባልና በአገር አይቀለድም መፍትሄ ነው። እሺ፣ kanaafuu jechuudha. Silaa waan nama kolfisiisu dhugaa waaqaa jechuudha. Baay'ee na dinqeessi, na garrame. Namni ni beekamoo ishee qofaatu beeka? Era ishee qofaatu beeka, namni hin beeku jechuun namichichi irratti bareera. Namichichi hin beeka. Namichichi hin beeka, garuu namichichi anaaf jedheen, anaaf jettee akka wanti biraa sirra ga'u hin barbaadu jedheen jedheeraan, akka ishee irra waa ga'u hin beeka waan ta'eef. Yoo goote namni ishee gaafatu hin jiru, garuu inni akkas jedheeraan isheen immoo maal gochuun qaba? Jaalalli isaa na qabeera, amalli isaa na qabeera. Dursa maal akka gootu beektu? Namtichi hin dhukkubsata, abbaa manaa madaamii sun hin dhukkubsata. Madaamiin utoo jirtuti isheen immoo hin astaamamte jechuudha. Hin astaamamtis, achumaanis bakka ja'a astaamamtuu fi qaama kuufaa naasukkuumii jedha. Isheetu dubbata, qaama kuufaa naasukkuumii jedhaan. Na dhukkuba faa seetee isheen qaama isaa faa naa susukkuumtu, qaama sukkuumuun immoo gara maaliitti akka jijjiiramu isinuu beektu jechuudha. Amma dubbadhu jan sodaadhaa. Na qaama sukkuumtiituma, qaama susukkuumtuuti. Maalii waan biraa keessa galte, ofiishii sukkuumamuu jammarte jechuudha. Namichichaan astaamamti, qorichaan kennitii fi maaliin jettiini, bakka qaama kuufaa naa sukkuumi jedhaanii sukkuumtii fi bakka contact iif connect iin baay'annaan, bakka isheen contact gootii, connect isa gootii, kun baay'annaan jaalalli na qabee itti dhumarratti jechuudha. Kanaaf mucayyoo sanaa fi furmaata yaa xoosii otoo isheen xoosii hin fudhatin jechuudha. Xoosii wayii keessatu isheen hin galiin jechuudha. Furmaata barbaadaafi jechuudha. Maallaan jettu jettee jirti bara hin sobdu ta'a, maaltu beeka, yoo wal dhabdanii mana. Garuu sobas haa ta'u, dhugaas haa ta'u, ani hin beeku, garuu YouTubeii irraan argeen. Ani abbaasaas hin beeku, baay'ee dhugaa jechuun abbaasaas hin beeku, eenyu akka ani abbaasaas hin beeku, eenyu akka taate hin beeku. Garuu YouTubeii irraan dhagee maallaan jettu mudannoo akkasii narra ga'e, waan akkasiitu narra jira, kanaafuu maallaan jechuu dandeessu jetteetu yaada ishii dhiyeeffattee jirti jechuudha isheen. Ani ishee maqaa balleessaan jira miti, baay'ee eenyu jedheera, abbaa ishii hin beeku, ani abbaa ishii hin beeku, garuu jecha ishii jette isinitti dhiyeesse jechuudha, na ajaa'ibeenna. Kanaafiyyuu isheenis abbaa ishii of hin beeksisne, ani beluudha ofiin hin jenne, baay'ee ani beluudha hin jenne, of hin beeksisne, eenyu akka taate eenyuyyuu ishee hin beeku, ishee irratti hin beekamu, garuu akka waan akkasii ishee irra gahee dubbatteerti jechuudha. Jaalalli akka ishee qabe, abbaa manaa madaamirra jaalalli akka ishee qabe dubbattee jirti. Maallaan jettus maal na gorsitu jettee jirti jechuudha. Kanaafiyyuu waan jettanii yaada walitti qabaa fi abbaa manaa qabaattus qabaachuu baattus abbaa manaa madaamii jaallachuu dhuftee hojii. Muka nyaadhu Saaraa laaf anaan jaalalli nan qabu, ishii takkaa na qabee jira. Jaalalli sarara nan qabu wareenya. Innaa Araboota irraa immoo nan qabutu mana qabeessa isaaniirra na qaba. A'uuzu min sheexaa. Atuu sukkuumuu hin ooltu. Siyaa sukkuuma ishii sukkuumame. Dafii galii, sababii harree dhaltu wadala galaafate jedha. Dhugaa keetti, bakka namoonni baay'een illee akkas jedhaniini manicha dhiiste akka baatudha. Yoo danda'ameef galuudha, yoo danda'amuufii baate illee baduudha jechuudha. Kana lamaan keessaa filannoo kan biraan qabdu. Otoo achi teessee sukkuumamtee susukkuumtuti sukkuumamtee galte jechuudha. Sukkuummaa kan biraatiin kana isiniin jedha. I love you so much. Yaada keessan barreessaa. Commentiirra na sassaabaa, commentiirra sassaabeef jechuudha, walitti nan qabaaf jechuudha. Bye bye.